بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جمتوتا في جالة تمتوتا وردوتا نور ميديا نجان كينيا في كبني كينيا بكترتان جن إسن حقا قبون سن جنة الرزق كيسوما كبرتين يا ديتين جرا كيسوما كورس وامبايا كبرتن أبدي كوا كيسوما كيا هرا إنو في إسراء كنجروف كيسوما كيا هرا عاد شكريا حسين أمان دلتو باليد ججودا أورميا بالي رايتودا كيسوما كين وامي تكين يا كبرجاني يرو كيسن كالي سنرا أرسا غوتاني استوديو نوري تنو أرغم كيساني فكالتوما أنا أفو إسنين جنة مكا فو تي في مكا داوغتو تافي كبجم توتا نور ميدياتين كالتوما سنين جنة أنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بأي كالتوما ما أفيرو كيساني بأي سن كالتي فردا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بأي سن كالتي فردا ما شاء الله وان باي انا مغام مجيسو قبينا كان ارغمونو يرو كيسان ناغل تاني نوامو راف اسيت ارغمو راف ميديا كان رك باي اتغمتا احلا وسحلا احلا فيكم تولي كبا جمتو تا داواتو تا كينيا كيسو مانتي سنيو دي سنو را نمني وندي يرو دابي يوكان موانو جاتو دابي دي ودي garu wanidru walarra waranna ilmina magara garu maqa wa umma isaki satti jirenye saki sakkan hojjate milka hojjira kan mo kasaru jira kuni rabbu marai garu namni wano jadu to koi tim milka udaf wa bu urwi goda chukaba yo kali mo kana ma milke su rabbu ma garu namni sababa wan to ko goda chukaba milka ina saki satti cha kana ke su ma ro ba enu tisini e su nu rais wan to ta mudan no fi mutan no gari akabaratan abdi kam namun jirunye ke san ke satta abdi kutatani jirtani yojirati waahid tu jirenye ke sanke sat yaltani dadabtani jirtani yojirati ke sumanuti sini desin kanne milkani fi kanne milkaini irrajrani sini desin anuti swante akwan hiddu rabaratani milkaini ke sangara fundratif awu ke san chimsitan abdi kamna fale gafin jalqafa ani singa faddu gahin dubartota islam ma ke satti مالي دا يوكان مو كون دبرتو دا اسلام ما كيسا مالي دا غاين دبرتي اسلاما تقوحا بسم الله الرحمن الرحيم نملي مكا اسلام ما كابو يهدي غونو برباجسا يهدي غونو انبينان دبرتين واحد دو واني جتي وصما اكاستو هرمانا كراخي تهنا هرمات دبرتين يرو هرماتو يرو داوا تكرجتو غرال افتر بين قلبي لافسه دي مما ويتساني اتناف غرو بكساني انتبهت وجدت تغت مالي في هرنا اسلام امته نفاق امته قلبي هي سجرا نمنيو غنا ما غلغل جهدي بودي دي ربي دي تاولك هاولك ذكريو باجسه دلغا دلغا جال dalaga jaalucha gabbahe ol debulle subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yajidan mizana gudda qabd rabbi biratacha garwojete awala khayri dage bonne wan qabnu sadaqa lin jirate san harcha hanne kenanne ega sidagatun fayda anqab tubat qullan tasacha arbakeena qullatan tubartin islama akuma khayri le jalattu hamtu tille irhedun dubarti war hamtu ratargam kana tawra maaroni kana rana matiso jenne akka hawas dubarti islama to qotti zikri baisu dalaga fudani khairitna magesitu male rana matibtu namni khairi guddisu bala kam yuhinin jifata kalima la ilaha illallah jachan tikona brahid qotoni ربي مبرت درجه ودوره صدرك ودوغت يو اذا غباني ولدي بنون لا اله الا الله محمد رسول الله جل وحده لا شريك له جل واحد دوت من القول يو غباني ولدي بنو اجتين وان انتان لالت يو غركين وان انتان دغ
Koda ang kamlo cha. Koda dubarti islama kesa hingkam. Kakenya hiyo furane. Zamana duri jacha, zaman ashaba duri. Tawitite ummani ira dura di mukalkalo tibishan naite. Ira duba abate karkar tu dubarti islama turte. Nulle juzi dubarti sanira yacha. Bes kuwa fi imana kajara hingkam minuti. Rakini ken. Kuwafi imana sabri hingam kana tu jaran gahe islamuma ke salatin taba nurra addan ta so dande barakallahu fikum jazakallahu khairan rabbi rafa min ma tasisu tole barachu fi barchisu ke setu gahe ndwartu ni qaban jiramo injiratu injiratu fo akamita lakem injira fakenya ndwartin takka mana yute tjenne fakenya hudanno daima yu guddifti hujji mana keessaa illee qabdi osuma hujji mana keessaa qabdu osowwan isitti rarra'u jiruyyu mas'uuliyyummaa mana keessaa hedduu osoo qabdu tarabbiitiifillee yeroo kennuu qabdi sa'aatiin hirribaa hin jira sa'aatiin nyaataa sa'aatiin dhugaatii sa'aatiin haasawaa sa'aatiin kolfaa fi qalladaa hin jira sa'aatiin diin rabbi akkamitti dhabama akkamitti dhabama dubartii islaamaa takka biraa guyyaa dhaa namni tokko osoo gahee hojii mana ofii keessaa hin raawwanne hin oolaa hin jiru raawwatee oola jechaa dirqama lubbuu isaa raawwatee bahee oola garuu diin islaamaatiif sa'aatii kennuu hin dandeenye dubartii ta'een haqiqatan kaasatan warri biyya arabaa keessa jiru warri biyya jiru akka jirutu hafe warri biyya arabaa keessa jiru yeroo rabbii waan hunda bal'isee mana mataa hama amma namni yoo seene dhiifamaa wajjin tashabakaa dhabee hin jiru garuu kan yuutuubii seenanii ittiin muuziqaa dhaggeeffatan maashaa allah kakayirii ittiin dhaggeeffatan ammoo daqiiqaa takka hin qaban kuni maaliif ta'e hir'ina imaana irraayya lubbuu ofiitiif fursaa kennuu dhabuudha osoo lubbuu ofiitiif namni fursaa kenne guyyaa boriisan yaadate akka ajaa'ibatti barata itti yaaddahe ka baratu danda'u ka mana keessa taa'u ka mana namaa dalagu maaliifi sa'aatii qabda yoo dadhabeedhe hin taa'a yeroo taa'u santu waan hin taanet dabar sa'aatii ofi la kana ta'u hin qabu zikirii rabbii godhu qur'aana dhageeffatu mobaayila irraa buusee kan beene qur'aana sanduuqa sheeka sanduuqa jechaa yoo dhufe awwalii aakhir soddomman buusuu danda'achaa garuu san godhuudha nafsiyyaa ofii mo'atuu barbaachisa. Nafsiyyaa teennatu harkaanuu qaba haala nafsiyyaa duuka deemuu qaba barumsa jechuun harka irra jira harka keenya keessa jira baratuullee ka danda'u ka dadhabee dhiisullee nu garuu bu'aa nuuf hin qabu yoo dhiifne baratuun dirqama keenya dirqama lubbuu teennaa yoo haati mana keessaa baratte ilmoon isirraa baatee isiin guddiftu sun sunnaa haadhaa qabatti. Yoo haati akkuma barbaadde allaaqqatumatti yeroo ofii fitte daa'imni sunillee haadharraa koppii fudhatte bor akkasuma taate baratuu hin dandeettu waan hin taanetti sa'aatii ofii gubdi kana ta'uudhaaf dubartiin islaamaa takka waan rabbinatti laafisee arraba kiyyarraa beekurraa waan hin dhaamuufii danda'u yeroo ofii gubuu osoo hin ta'in yeroo bareedaa kanatti akka ilmoon ofiillee dhaala irraa fudhattuuf. Akka haadharraa fudhattuuf timirtii fudhattuuf jechaa akka haadharraa timirtii fudhattuuf yeroo daa'imni namaa diqqeennarraa lafarra shurreeffatuu jalqabeerra kalimaa aliif ba'aa barsiisuu qabdi waan nyaachiftu keessattuu waan obaaftu keessatti bismillaahi alhamdulillaahi daa'ima ofii barsiisuu qabdi daa'imni sii lukaan deemee jajjabaatee ennaanin uf bira dhaabdee akkaataa salaa.